qabsoon deebisna jedhanii akka isaan qabsoon deebisanii hidhannoon deebisna akka isaan hidhannoon deebisanii hin beeku. Bakkuma isaan bilisoomsan keessattuu mirgi gosa jedhamuutii fi walabummaa fi waan isaan deebisan argaa hin jiru. Warri ammoo carraa qabu kaangoo qabu itti fayyadamuu hin beekne itti fayyadamuu waan hin beekne fi gaafii Oromoo deebisuu hin dandeenye ka deebisan harka warraatti bayaa jirti. Kanatti Oromiyaa ciniinsuu keessi galche. Maalii gaafii warri fakkeenyaaf deebisna jedhanii carraaqan. Finfinnee keessatti afaan Oromootiin baratamaa Finfinnee keessattuu alaabaan Oromoo ni faarfamaa alaabaan Oromoo ni fannifamaa jedhamee ture. Faaruun alaabatii fi alaabaa fannisuun dhaabbate. Gaafa Abiyyi dhaabee Oromoon maaliif dhaabdeetti Oromoon hin gaafanne? Abiyyiin laalee alaabaa baasanii Adaanach Abeebaatii bakka tokkotti mootummaan Oromiyaallee waan kan hin beekuu jedhe maali guruppiin Adaanach ka Shimallis ka Taayyee ka Taakkala Uumaa cuftinuyyuu biltsiginnaa Opiidoo gosaati walii hin galtu. Garee isaan mattu ka mataa dhaabbattu malee fedhii Oromoo gubbaatti hin hojjettu. Alaabaan bahee gaaf jedhan alaabaan bu'ee gaaf jedhan uummati Oromoolleen alaabaan abaastanii jira harka dha'uu malee gaafa buusanii ma buustanii hin gaafatu. Maaliif bu'ee? Maa warri kaawwachuu danda'eyyuu danda'a. Alaabaan bu'ee jira. Faaruun hafee jira jedhamee hagasum. Oduuyyuu hin taane namni haasaa hin jiru miidiyaan tokkolleen. Man barumsa Finfinnee cufaa keessattuu ka afaan Oromoollee baratu dabalatee alaabaan Oromiyaa hin jiru. Faaruun Oromiyaa hin jiru. Ati Finfinneen handhuura Oromiyaati abbaa biyyummaa Oromiyaa Finfinnee irratti mirkaneeffannaa namni waan kaarameetirii 200 waan argatee fi hojii xixiqqoo tokko hamba biltsiginna irra waan argateef dagatee jira. Dantaa takka hin qabu. Dagatee jira namni. Dagatee jira. Afaan Oromoo ammoo barnootii afaan Oromoo ni kennamaa faaruun Oromootiif alaabaan Oromoo ni bayaa jedhamee ture. Ni hafaa jedhamee hafe. Garuu afaan itti fufaa jedhame. Afaan Oromoon akka hin beeytanii afaan Oromoo afaan barsiisuu dhaabanii jiranii. Manneen barnoota afaan Amaariffaa keessatti afaan Oromoo haa baratamu jedhee murtiin darbe dhaabbatee jira. Dhaabbatee jira. Mootummaan agas murtii dabarsee hojiirra oolchuu hin danda'u. Afaanii Oromoo mallattoo Oromooti. Kallacha Oromoo hundee Oromummaa maali jettan kijiba Oromooti. Gaaf jalqaballee karaa seeraatiin seeraan allee taatullee mootummaan sanitti carraaqee mootummaan sanitti dadhabee Oromoon dantaa ani gaafii afaanii taatu gaafii eenyummaa taatu gaafii mirgaa taatu gaafii ajjeechana dhaabbatu saamicha dhaabbatu Oromoon watakka waliin dhaabbatee wanni godhu hin jiru. Ka biyya galelleen ka biyya galulleen wanni inni yaadu lafinni fudhatu maninni fudhatu waan inni godhatee itti fayyadamu faayidaa dhuunfaati faayidaan sun ammoo hagam tokko naa turti hagam tokko borillee irra fayyadamaa waan jedhu watakka namni yaadu hin jiru. Gariin Abiyyi harkidha Abiyyiin kakata addunyaa fakiraallee Abiyyi malee wanni biraa hin jiru. Garii woboo jedha jaalmarroo jedha addunyaan tunillee akiraallee marroo malee wanni biraa hin jiru. Mirga bitaa laaluun hin jirtu. Mirga bitaa marroo maal naa buusee Abiyyi maal naa buusee marroon hanqinniisa maali Abiyyi hanqinniisa maali marroof Abiyyi waliin dhufanii akkama Oromoo dura siisuu danda'anii marroon kan jedha Abiyyi kan jedha warri lachuu waan jedhaa jiraniin godhanii garamittu deemaa jiran jedhanii namni gaafatin jiru. Warri biraa ammoo maal godhaa jira warra Habashaa waan isaan godhaa jiran namni ilaalee irraa baratin jiru. Tigreen maal godhaa jirtanii warri ilaalee namni irraa baratin jiru. Ka Oromoo jechuun ka afaan Oromoo afaan federaalii taayaa miti. Waanum xiqqoo gootellee Oppiidoon ittisu dadhabde. Maaliif dadhabde Oppiidoon? Ittiin been mataan deemti akki gareetiin deemuun beektu. Akki gareetiin deemuun beektu. Mataan deemtee akki gareetiin deemuun beektu. Sirnaan deemuun beektu seeraan ittiin deemuun beektu. Ittisu dadhabdee jira. Afaanii Oromoo qancaraa. Oromummaan guyyaa guyyaan taranyummaa maalummaa jedhamee zaranyummaa jedhamee arrabsamaa. Namni Oromoo Finfinnee keessa mataa ol qabachuu sodaataa olola irra geggeeffamaa jiruun. Uummatii Oromoo beela hamaan dararamaa warri nafxanyaa faatii ijaaramanii wal ga'anii mootummaa kan aangoo irraa buusanii biyya keessaaf biyya alatti qindoomanii duula gas geettu geggeessaa. Oromiyaan maaliif ciniinsuu keessa hin jirre? Har'a mootummaan Abiy Ahmed Oromoo cufa bira dhiibee of bira baase qofa fi dhaabatee nafxanyaa shirkii godhatee nafxanyaan alagaan borsiganuun ooltu galgala Oromoon jettuun dhagaa hojjete. Warraan ganame mootummaan kiyya fonqoluu fi mootummaan kiyya buqqa'uu fi mootummaan kiyya aangoo irraa kaafamuu fi jedhee sodaata. Garii hunduu ibiddaa garii hunduu rakkoodha. Garii hunduu hallayyaa mirga bitaan.
takka mootummaan kun Oromoof duuba hin qabu Oromoo wajjin araaramuun barbaadu araaramii jechaanii turre. Wobo wajjin jaalmarroo wajjin nagaa buusii jechaanii turre warri jaalmarroo kan ittiin dubbadhee hagammaan tana wanni araar jedham hin jiru. Waan qoosaa fakkaata tokko waan marroo uti wal qabatee araara gosa Tigraahii ka qaama sadaffaa bilisaa geggeeffamu miti. Kaadiroota OPDO yookaan abbootii gadaa yookaan ammoo abbootii qabeenya Oromoo yookaan hayyoota Oromoo maali jedhamee warra walittu qabanii qawwee laf keewwadha maali isinii kennina maali waan qoosaa waan yeroo bitachuu araari Shimallis Abdiisaa gaaf jedhu gaaf dhiyoo bataskanatti wal qabatee muddame suni warra nafxanya ittiin rifachiisuuf ammoo Oromoo ittiin sobuu fi yeroo bitachuuf waan godhamu waan soba wanni akkasii ka wal sobanii kijjibii gos kan agar tokkollee nam hin geessu wa tokkollee OPDO illee hin buusu mootummaa keessanillee hin gargaaru jennee itti himne turre. Yoo araara taate araara dhugaatidha ka ta'uu qabu. Warri jechuun marroolleen araara dhugaa buusuuf fedhiin isaan qaban hin jirtu. Qabsoo warra jechuun Oromiyaa bilisa baastee qabsoo warra gandu warri bilisa baasee mootummaa bilisa fakkaatu ka gibir guurratanii ka caasaa qabu ka sirni qabu wata argaa hin jiru dhugaa dubbachuuf warri deeggaruu ni maltanii. Garuu warri leen karaa marroo malee jedhee warra akkasitti jira marroo yookaan du'a. Addunyaaleen akiraallee marroo malee hin jirtu warra jedhee ittiin deemutu jira. Marroo maal nu buusee marroo maal nu godhee yookaan ammoo waraanii Abiyyii fi marroo jidduu deeme uummata Oromoo irratti miidhaa akkamii fidee waan jedhu dubbachaa hin jiran. Laalaa hin jiran. Mararaan faatii Jawaar faatii warri falmitoota wanni isaan itti jiranii ani hin beeku guddoo nama hin gammachiistu. Ani hin beeku. Waan guddoo abdii namatti horaati miti. Walgahii biltsiginnaa ka muddamsuu kana jechuun ka amma Abiy Ahmed yaamee fi walgahii biltsiginnaa meeqamee qiyamee naannoo Amaaraa yeroo sadii deeman Abiyyi faatii dhiyoo kanatti sadeenuu arrabsamanii galan. Tokko Oromoo walii galtee Oromoo walii hojjechaa hin jirtu. Walii qub hin qabdu marroof Abiyyi walittu jiran. Jawaar biyyi hin jiru mararaan faatii biyyi jiran malee man keessattuu hidhamanii jiranii daawwiti ibsaa hidhama manaatidha wata godhuu hin dandayu. Warri abaa'oo ka waggaa sadii oli man hidhaa jiran namni tokkolleen abbaa kana jedhee fi dubbatu hin jiru hidhaa keessa akkaataan isaan baaniin hin jiran. Akkaataa warri hidhaa keessa baanii haalii warri man hidhaa keessa baan hin jiranii Iskindir Naggaa hidhamee sa'aatii 24 gaditti gadhiifama. Sa'aatii 24 keessa gadhiifama. Tamasgen Dassaalany hidhamee hidhamuu qofa miti man murtii deemee hidhamee sirrattuu hidhaan dabarfame dogongora jedhee mirgi eegamee achum keessa ta'e mootummaan rabsaa waan fedhe ta'ee dubbata. Waan fedhe ta'ee dubbata. Yuutuubaroota Feesbuukii warra gurmaanii waan fedhan ta'anii dubbatan. Warri mirgi qaban biyyittii ka warraati. Muhammad Abbaa Giddii mootummaa Abiy Ahmed waan qeeqee fi biyyattuu galee dhiifama gaafatee dubartii fuudhuu fi bultii horachuuf biyya deemee hidhame ji'a lama oli man hidhaa keessa jira. Ji'a lama oli hidhamee man hidhaa keessa jira namni abbaa kana jedheen hin jiru. Namni aangoo gubbaa jirullee nam Jimmaa jedhama namni hidhallee warra Jimmaa jedhama namni hidhamellee nam Jimmaa jedhama fugguu akkasii keessa jirra. Jimmaan gaafa Jimmaa hiite haqa tayaa fakkaatam. Booranii gaaf Booran ijjeesee Booranii gaafa Boorana beela irra wasaamu. Arsiin gaaf arsii gurgurattee Harargeen gaaf Harargee dabarsitee kennitat badhaadhinnaati wobo'at maali waliin jedhan ammaan tan Oromoon gaafi nu golgoloofnu gaafi nu rifannu gaafa jechuun nyaaphii alaa nutti duulee malee yoo nu wal gogorraanee wal ijjeesne walitti duullu homaa miti. Abiyyi jennee dubbannaa malee Wallagga keessattuu ka walitti jiru jechuun kaadiree biltsiginnaatii fi yeroo garii wobootti wal balleessaa jira. Lachuu uummata miidhaa irratti dhaqqabsaa jiran. Oromoon Oromoo fixu Oromoon Oromoo ijjeesuu qaama godhannee jira. Gariin nama Oromoon Oromoo fixee hin jedhina warri mootummaa nyaaphaa jettan. Ta'uu ni malan. Garuu dhiigan yoo Oromummaa dhiigi laaltaniin Oromoo afaan Oromoo dubbatan Oromoof hin jedhan irra mulquu hin dandeenye. Isanittuu aadaa godhatee nuttuu aadaa godhate. Oromoon ciniinsuu keessa hin jirre Oromiyaan ciniinsuu keessa hin jirre maaltu jira jechuudha. Warri mootummaa ka mootummaa qabatee mootummaa harka jiru rakkoo gos kanallee furuullee hin barbaadani Oromiyaan yeroo ammaan tana bakka hundattuu rakkoo gurguddoo gos kana keessa hin ta'e jechuudha. Warri waliigalaa hin jiru keessi wal dhagaa'u hin jirani wal mari'adhaa walaasawaa eegii jennuuni waan kan godhuu hin barbaadani abbootiin qabeenya Oromoolleen hamba xixiqqoo horiyaam horattu kanaan iji warra jaamee jira hayyuuf maaliin Oromoo ka jedhama abbaan gadaa Oromoo jedhamilleen meeshaa abbaa garaa mootummaa ta'ee jira waan mootummaan godhu malee waan biraa hin godhani qabeenyi warri argatu kun bor akkamittuu jira bor akkamittuu oolaa waan jedhan hin beekan
qabeenyi warra Tigraay illee waggaa 27 gaafa isaan bulchiinsa gubbaa jiranii impaayiriin samii suuqessuun waggaa 2 waraan waggaa 2 keessatti akka fixeessi ganama bati kan irraa hin baranne. Warri sun akkam akka isaan turanii warri sun salphina akkam ofitti fidanii uummata ofii akka isaan miidhan irraa hin baran. Warri aangoo gubbaa jirraa jedhanii waggaa 50 fi waggaa 1,000 karoorfannee masaraa biliyoonii 50 jaarraa jirraa jedhanii har'a immoo caakkaa piroojeektii mitiiyyuu borii iftaanu turuu isaanii hin beekanii fonqolchattuun irratti gaggeeffamaa jedhanii haasawaa jiran. Hagas wabiin hagas hundee warra kirkirta jirti hagas hundee hin qaban. Wanni hankanaa sababa fi rakkoon jirti akka malee gad fagoo rakkoon jirtu wal xaxxuudha jechuudha. Sodaa isaan keessatti uumuuf miti sodaa guddaatu jira kan akka isaan beekanii fi Oromoon hedduun hin beekne. Nami eerpoortii deemtanii nama Oromoo ka dubbatu argitanii nami Oromoo maalii waan jedheef Finfinneen akkasii dhugumaanuu tareenyummaa warri waan jirtu waan akka gaarii jirtu seetan yaa tareenyummaan jiraachuun malte. Oppiidiyoon garii waa buufattee jirti oppiidiyoon garii warra biltsiginaa Amaaraa haga ta'e caala saamuu danda'uu ni malte. Garuu Oromoon maal buufatee jettanii Oromoon salphina maqa balleessu malee waan inni buufate hin jirtu. Yoo jiraatte akka malee xiqqoodha. Kun rakkoo Oromiyaa keessattuu ammaan tan deemaa jirtu ka Oromoo hin hubanne jechuudha. Kan bira deema kan bira kutaa. Oromoo wal dhagayaa hin jirtu wal quba hin qabdu. Oromoo jechuun warra siyaasaa Oromoo jechuun ka biyya keessa uummatii bal'aan waanuma haasaamuu tokkoyyuu qubayyuu hin qabu hin dhagama. Ayyoo biyya bilbilee gaafadhu yoo taate OMN illee namni hin jiru. Oromiyaa 11 miidiyaan satalaayitiin Oromoo tokko hin jiru. Namni ka dhageeffatu miidiyaa Habashaa dhageeffata. Miidiyaa Habashaas waanuma Oromoo irratti duulanii fi waanuma Oromoon akkas ta'aa jirse ofii beelaa illee waan sun dhugase Oromoon olii akkas taatee ijaaramtee cimtee jirti jedhee sobamaa jira. Quballee hin qabullee waan ammaan tan jiru kallee hubachaallee hin jiru jechuudha. Kanattu jira jechuudha. Oromoon ofii isaatiiyyuu wal qubayyuu hin qabu kanattu Oromiyaa ciniinsuu keessi galchee jechuudha. Amma araarii Tigraay illee jechuun guggufachaa jira. Sababa duulaa warri soddaatiin. Oromiyaan ciniinsuu keessa jirti ciniinsuu keessa jiraachuu Oromoon ofii walii galtee tokkoomtee gamtaa sabaaf sablammii waliin jaarrachaa hin jirtu. Gamtaa sabaaf sablammii miti Oromoo irrattu sabaaf sablammii ijaarraa jedhe warra maarattu sochawaa jira. Karaa bataskaanaatiif amantiitiin Oromoo irrattu ijaarraa jedhanii sochawaa turan. Karaa dippiloomaasiitiin Oromoo qaballeessara jedhanii carraaqaa jiran. Milkaa'ammoo hin milkaanii waan biraati. Har'i jechuun naannoon Sidaamaa ka Oromoon akki uummanni Sidaamaa erga rakkatu keessatti aktivistoonni Oromoo hayyoonni Oromoo gumaachuu guddaa godhan. Aanaan Ansaboo keessatti rakkoo dhalachaa jira. Warri Sidaamaa gaafii kaasanii Oromoof Sidaamaan sirni gadaa sirna araaraa doo qabanii araaramuu wallaalanii wal jeessan. Oromoof Somaalee jidduu lamaantu akka wal shakkanittu taayaa jira. Siyaasaan miidiyaan Habashaa ololaa oofaa jiruun. Oromoo fi Sidaama Oromoo fi Somaalii caala. Bakki biraa Affarii Benishangul Gumuzii Gambeellaa cufa Oromootu kaasaa jiran. Ammaan tan duula maqaa balleessii hamaa guddaa Oromoo irrattu karaa miidiyaa hawaasaatiif miidiyaa mootummaan illee banamee jira. Mootummaan waan kanaa gurra kennee hin jiru waan kanaa jechuun xiyyeeffannaa kennee hin jiru wanni kun ammaan tan dabalata. Oromoon har'a jechuun akkaataa maqaan Oromootti dhiyaatu naannolee hundaa keessatti miidiyaa warraatiin akkaataa itti dhiyeessan akka malee hamaadha. Oromoon maqaan oppositionii dhaabatuuf Oromoon maqaa falmitootaatiif maqaa mootummaa waliin dhaabbatee waan kan ittisuu hin dandeenye. Ija dunuunfatee akka hin garreettu birbahee dabraa jira. Oromoon waan kan cufa argee akka hin garreettu tayaa jira. Oromoon waan kan cufa dhagee akka hin dhageenye tayaa jira. Wanni ammaan tan gad dhufaa jira, wanni ammaan tan gad deemaa jira, waan guddoo nama sodaachisa, waan guddoo nama yaaddessa, waan akka malee hamaatidha jechuufi. Oromoon jechuun ija dunuunfattee waan kan tokko argaa hin jirtu. Duuli Oromoo irratti miidiyaan banamaa jira kun akkam akka inni hamaa argitanii jirtan. Habashaan walama sadiin deemaa jira. Kan iccitii warra isinitti himee jira. Habashaan biyyi keessa biyyalaa walgahii godhannee gamtaa ijaarrannee mootummaa Oromoo fonqolchinaa Oromoof jalatti deebisnu malee yookaan hin banna waan jedhudha. Waan jedhuun kaanii jiran. Galmii qabsoo warra tarsimoo warra tokkoffaan qabsoo ollaa Oromoo gubbaatu geggeessu uummata Oromoo kan maqaa xureessu sabaaf sablammii jibbisiifnee sabaaf sablammii achiin kaasnee Oromoo kanaan dhoofna ka jedhu. Kaan ammoo qabsoo karaa maqaa amantiitiin godhamu maqaa amantii keessa waan ta'aa jiru isin qub qabdanii akkaataan ittiin deemaa jiru qub qabdan. Karaa miidiyaatiin miidiyaan Oromoo maqaa balleessinaa Oromoon akkas nam godhaa jira jenna haasofna jedhanii itti jiran. Mootummaan Abiy Ahmedii duula Oromoo gubbaattu miidiyaan geggeessaa jiru kana ijaacuun dunuunfatee taa'aa ilaalee jira. Mootummaan Shimallis Abdiisaa ajajamee Abiyyi godhii jedhuun malee kawa godhuu miti. Isa wa godhee waan tokko godh argine hin beeknu. Yeroo gaarii jechuun harka qaqqabannaa malee cunduura eegi jedhan dhugumaan cunduura mootummaan kunin.
watak mootummaa godhuu miti. Finfinnee keessa ta'anii Oromoo halkanii guyyaa arrabsaa oolan. Oromoo uummata an jechuun jechooti garii ka warri Oromoo fayyadaman jechuun na rakkisa. Jechoonni garii jechuun uummata gumuzii kakalee waan akkamittiin arrabsaa turan jechuun sun gariin dubbaddu. Gumuzi sun gurmeessina Oromoo irrattuu kaasnanii siyaasa gosuun hojjechaa jiran. Gumuzii matakka risti keenya jedhanii jechuun amma matakka Oromiyaa fudhataa jiraa jedhanii amma duulnu deebisaa jiran. Ummata gujii kalee akkan arrabsaa jiran amma gujii fi booraan walii kaasanii tokkummaa hin qaban jiran olol sun hin deemaa jiran. Oromoon kan cufaayyuu argaa calliste ilaalaa jirti Oromoon biyyi keessa. Ka biyya alalleen ka biyya alaa wadaawwachuu ganda bashaa jal deemu malee maal godhuu dandeenya waan tokko riippoortii godha eegi jiran riippoortiin gootu riippoortii warra san godhuu hin dandeenyu himachuu hin dandeenyu hawaasii Oromoo koominitiin Oromoo jaarmiyaaleen siviikii Oromoo dhaabbileen Oromoo waa takka wanni faayidaa qaba hin jirtu. Anilleen oduu malee waa takka faayidaa hin qabu. Waa takka Oromoon gaabbuu deemti. Gaabbii hamaattu dhufaa waan ammaan tan jiru Oromoon hubannoo iyyuu hin qabdan. Nami garii biyya deemee fooqii akkasii maalii keessatti Oromoo dubbatan arganii afaan haasawan arganii maalii Oromoon akkas taatee jirti Oromoon akkasii eerpoortii keessa akkasii taaksii keessattu akkasii boolee bakka akkasii keessa sirba Oromootti banama wanni laf gubbaa jijjiiramee jira nafxanyaan hin deebitu. Akkasitti amanan garuu mootummaan afaan qolchuu fi jedhee haasawaa jira. Abbootii qabeenya irratti duula akkamii godhaa akka jiran argaa jirtan. Akkaataa warri wal gurmeessee weerarri uummata tayaa jiru argaa jirtan ijaa dunuunfattanii jechuun. Anam wanni an jedhu sagantaa kan gabaabsuuf yeroon ammaan tana kun yeroo akka malee gaariiti. Yeroon akka malee murteessaatidha. Oromoon karaa danquu gubbaa jirti. Wanni karaa dippiloomaasiitiin jiru wanni haamilee namaa kenna akkaataan faranjiin faatii waan Oromoo hubachaa jirtu wanni gaariin hin jirti. Garuu sababni guddaan Oromoo wal dhageenyee fi gurmaa'insaa fi gamtaa fi jaarmaa'insi waan hin qabnee fi carraan argame kullan itti fayyadamuu akka dandeenyutti hin fakkaatu. Abiy Ahmedii carraa argate kana. Carraa yeroo hedduu argate namtichi kun gubaa looteriin muratanii ba'aa fi achiin dubattuu ni gatanii dhaba. Ammallee akkasitti nam mul'achaa jira. Maa warri Abiy Ahmedii waliin jirra harki isaa dhoofna jettanii dhiibba irratti hin goota harki isaa dha'uu fi yaa mootii kiyya waggaa kumaa nu bulchi nu jiraachifadhi nu horadhii malee Abiy Ahmed hanqinna akkasii kan qaba huuba ija nama keessa bu'uunan birattu nama arga malee abbaan ofiin argu jettanii huuba ija isaa keessa jirtu itti himtanii sirraa waa qajeelfama Abiy Ahmedii jedhanii nama itti himin jiru. Abiy Ahmedii kun jechuun nama hanqinni hin qabne nama waggaa kumaaf jiraatu sanii fakkaata malee Abiy Ahmedii nama borwaa ta'uu danda'a du'uu danda'a dhukkubuu danda'a gaaf inni deema ammoo akka jechuun hireen Tigraay mallasa wajjin hin deemne ka Oromollee wajjin hin deemne barbaada. Kanaaf dhibbi tokko irra deebi'ee dubbadhu malee jibbinsa Abiyyi yookaan waan biraati miti. Inumaayyuu warra bilchiginnaa ka jiru keessa tolche balleessa namni lubbuu qabanaaf fakkaatu nam suni. Warri kaan cuftunuyyuu darsattu walitti guuramee ka waan tokko godhuu hin dandeenye warri sombuu fi hafuura hin baafanne warra gaafa hundayyuu gargaarsa barbaadanii warra of hin dandeenye malee warra biyya bulchuu fi durillee qopheessanii dandeettii qabanii miti. Warra jechuun dandeettii hin qabne Oromummaa isaaniitii fi waan adda addaa irra shakkii qabanii fi warra fedhii ogummaa man barumsaa keessallee kufanii warra akkasii kanaa walittuu qabanii ihaadigi godhanii ihaadigi sunittuu haala carraa argatee biyya bulchuu fi wanni jedhee biyya bulchuu walla Jawaar Mohaammed illee barruusaa keessattuu kan agarsiisee jira. Warra dhaafamuu fi akka harreeffamuu fi qophaa'ee malee Oromoo tajaajiluuf warra qophaa'e miti. Kanaafuu gaaf durii wayyaanee ammaan tana gooftaan warra nafxanya tahee jira. Kanaaf Oromoo tajaajilu wallaan Oromootti deebuu dadhaban. Yoo alattuu hin hirkanne alattuu hin rarraane jiraachuu hin danda'anii. Amma immoo Ameerikaatti rarraana jechaa jiranii Ameerikaatti rarraa'u waan tokko garuu yoo uummata Oromoo harkaa hin qabanne gar tokkollee hin dhadhu gar tokkollee hin deemne. Namni uummata ofii hin qabne political base hin qabne jiraachuu hin danda'u. Akka dhuunfalleetti akka garee siyaasalleettu. Rakkoon bilchiginnaa rakkoon guddoon tokkin kana. Kanaaf nam dandeettii hin qabne farra Oromoo walitti guuranii farri Oromoo kun jechuun yeroo garii jechuun miira Oromootiif jaalalu Oromoolee ka uummatallee hubachuullee hin danda'u. Warri akkasii miira akkasii qaban ka Oromoo tan jiran eeni jiran. Warri mataa gubbaa jiran amma waan san hin qabane hedduun isaanii yoo cuftu isaanii ta'ullee baatti. Dandeettii hin qabanii beekumsi hin qabanii dandeettii ka qabuu fi beekumsi ka qabu abaa'u maali jinni qoota waan adda addaa jechuun itti maxxansanii dhahanii balleessanii jiranii ammaan tanallee gaaf carraa argatanillee itti fayyadamuu hin dandeenye. Na caal beekanii na caal waa hubatanii na caal wanni jedhanii
nama balbal warra dhahee gargaara jedhan cufayyuu yoo namni eetta opidiyoo warra dandeettii hin qabne beekumsi hin qabne akkasii kan walittu qabee ihadigiin biyyittiin bulchaa ture. Laf itti kennanii mana itti kennanii waan kan fudhadhi laf kan fudhadhi dubartii kan fudhadhi waan feet fudhadhi nuun saamna atilleen hamba argatta hamba argatte kan irrattu abbaa ta'uu deemta hamba kana OLF dhufe sirra fudhata OLF nu hidhi nu fixi Oromoo akkas nu godhe nu jalattuu qabe hagi nu jalattuu qabdu nu buufanne waan buufanne irraa wasii buusna akkasiin deemaa turan. Saniif uummata Oromoo miidhaa turte amma carraa argatte. Hayyuun Oromoo tokko deemee sin gargaara eegi jedhee itti deeme yoo hayyuun Oromoo tokko deemee waa isinii godha jedhee itti deeme hayyuu san gorsisaa hin barbaadani na caalwa beekaa nu caalwa danda'a jedhanii yaadan hayyuun akka garaaf dhufe lafa sii kennina lafa kennaafi yookaan ammoo maali VAT makiina sii kennina aballi sii kennina hoteelii akkasii sii qabna kondominiyeemii akkasii barbaadda akka inni bu'aa barbaadu fi dhufe tokko maal jennaan warri gaafa Tigiree bir deeme waan akkasiif dhufanii ammallee mataa san keessa guddatanii hin baane nama dhufe cufayyuu kaan lafa kaan mana kaan makiina kaan hoteelii kaan durgoo kaan dubraa kaan akkas yoo ati dhuftee nam biyya laatu dhuftaate dubartii maali wasii dhiyeessanii man keessattuu kaameraa maali jinni guguranii kaameraan si waraabanii yoo ati bar waan tokko taate shira dabsuun Tigireerra barattee jirti hiwwahatirra kaameraa kan keettu jira kaatini nama wajjin waan hamtuu goote dubartii waliin yookaan nama wajjin waa goote kaatofat kaameraa si gabbaas gaafa dhuftee fooni dubra maaliin si dhiyeessan warra abbaa gadaa magaalattuu fide abbaa gadaa fa abbootii gadaati dubartii dhiyeessina farsoo barsiisanii akkas godhan maaliif abbaa gadaa akkas godhan bu'aan qabuu fi abbaa gadaa xurii itti godhanii gaafa inni uummata fi dubbatu ati xuricha dubbachuu hin dandeettu waan kan gasii baasan afaan qabadhiidha nam hunda akkas goote kun jechuun tarsiima warsun jala baraatan waan goos kanattu jira Oromiyaan yeroo ammaan tana ciniinsuu kee jirtu waan jirra kogoos kana cufattu jira jechuudha rakkoon kun inni hedduu keessanii hin galle jechuudha. Akkisinii galtuu barbaada jechuudha. Akkisinii galtuu barbaada jechuudha akka gurguddootu harkanuu qaba. Anam wannan jechaa jiru wannan dubbachaa jiru kun rakkoo guddaa kan cufa keessa qabaanu rakkoon cuftunuyyuu rakkoo qofaa miti rakkoon cuftunuu furmaata qabdi rakkoon cuftunuu fala fiddi jechuudha. Yoo akka itti fayyadaman beeyte akka rakkoo kan ittiin furattu yoo beeyte. Waan amma karaa dippiloomaasiitiin jira waan biyya keessattuu jijjiira kana mataan Oromoo jijjiiramuu qaba sammuun Oromoo jijjiiramuu qaba wanni harka Oromoo jiru xiqqaatullee guddattu wayittuu jira waan kan jabeeffannee qabannee ittiin deemna. Afaan Oromoo afaan federaalii nu godha jennee dhaadannoo halkanii guyyaa goonani garuu afaan Oromoo kun harka federaalii hin ta'intu afaan barnoota Finfinnee ta'ee yoom jabeeffattan amma akka hin taane godhaa jiran warri irratti duulanii warri kaan mirkaa'ee dhoowwanii jiran warri afaan Oromoo afaan federaalii maali jettan maal dubbattan. Awwaanum kanallee irratti jechuun wanni kun gaarii jabdu jabeeffamuu qaba jedhe kafaa isaa dubbata akka dhagahe hin beeku waanum xixiqqoo inkirimental Oromoon argattu kan gubbaatti isaa dubbata dhagahe hin beeku qabaa isaa dubbata dhagahe hin beeku marroo isaa dubbata dhagahe hin beeku bilisummaa warri haasa'u maali an beekta waan xixiqqoo kan namni wanni godhuu hin dandeenye awwarri kun waan jedhan tokkollee waan godhatti hin fakkaatu I doubt waan kan godhuu danda'anillee odoo godhuu fedhii waan qaban natti hin fakkaatu. Bakka bilisoomanii bilisa lamanii barumsaatiif maaliin cuftee cufamee jira. Uummatii barumsi hin qabu. Dambidoolloo wanta dhageeffadha mee deema miidiyaa baankiin maallaqa hin qabdu. Magaalaa elektirikii hin qabdu. Uummatii nyaata hin qabu. Wallagga beelattuu jira. Argitanii jirtan. Warri bilisa baasu achi jiranii maal jiranii dhufanii magaala dhufan jechuun I don't know waan isaan godhan hin beeku. Waan gosa kanattu jira jechuudha. Oromiyaa keessa rakkoon ammaan tan deemaa jirtu kana. Ka bilisa baasaa jedhulleen bilisa baasaa hin fidu garadoo fidaa jira. Ka badhaadhinni fidaa jedhulleen badhaadhinni fidaa hin jiru hiyyummaa fi ajjeecha fidaa jira. Rakkoon jirtu kana. Wal dhoksuun jechuun fantoon fayyistu. Dhugaa dubbatanii bakki dhiyee bulanii wayyaa. Kanaaf wanni ammaan tan deemaa jiru Oromoo waan xixiqqoo ammaan tan gubbaa jirtu tattan ittifachuu hin dandeenye duula hammeenyaa duula jibbinsaa Oromoo irratti banamaa jiru kana yoo ittisuu hin dandeenye waliin dhaabbatanii har'a jechuun Oromoon tokko taatee hin dhowwanne aangoo harka kan keessa hin ta'e aangoo harka keetii baastee deemte eenyu bilisoomsuuf jechuun badda gaara kuno gidaamiti lolaas hin jetta namaan jetta eenyu bilisoomsuuf gidaamiyoon bilisoomsiti ka Finfinnee dhuftee masaraa bulchite miti. Ani marroo jedhamu marroo jechuun fakkeenyaaf jibbees miti. Marroon dhaaba.
Biyyala keessatti warri marloo maallaqa guuru malee gorsitoota marroo nam jedhama eenyutu namni dhaga'ee beekin jira. Waa'ee siyaasa marroo kanan barsiisuun jira. Nami isin beektan ka sabaaf sablammii wajjin haasawaan jira nami marroo. Warri maallaqa walitti qaba maallaqa kenna wobo gargaara maali jedhu malee paartiin siyaasa tokko biyyala keessatti ummata jechuun tajaajilu jedhu karoora siyaasa isatti mataa nama barsiisaa nam dammaqsaa nam ijaaraa warri biraatiif karoora qabuu fi uummata ofiitiif karoora qabu beeksisa. Eenyutu beeka waan kanaan hin beeku dhugaa dubbachuuf. Ammarroon dubbatu karoorisa karooruma woboo ka ganama jedhani yoo garuu miidiyaa teelii gahee irratti haasa'eeriyoota gubbaatti eegee haasa'u karoorisaatiif karoora bilchiginna adda addummaa wata akka hin garre. Inumaayyuu marroon Oromoo fadoo hin taane dippiloomaasiif jedha namni garii akka maariifaa dubbata akka maaraa dubbata. Waan garii kamarroon dubbatuuf ka jawaar dubbatuu fi kaabiyyi dubbatu gosum tokkoon ta'ee jira. Garuu wal ijjeesaa jiran. Inuma marroon jechuun gaafiif deebisan keessa waan nama ajaa'ib jalqabaa dhumaa Finfinnee maqaa jedhuun dhufa. Addis Ababa uummata Itoophiyaa akkas goona maali waan jedhu. Dippiloomaasiif jedhee jechuu dandeettan. Garuu haala gosuunittuu jira jechuu kiyya. An kanaafuu wanni marroon fida wanni awaluun fida maali jettanii hagar qabatamaa waan tokko mul'ata arguuttan jechuun ittiin dhugeeffadhu. Warri jechuun maroo deeggartan na offolcha. Meebiin jaalattanii garuu yaada addaati kulleen dhagaa yaa'uu feetan. Isinii gala an kanaafuu Oromiyaan jechuun yeroo ammaan tana rakkoo guddoo keessa jira. Rakkoo hamaa keessa jira rakkoo kan ittiin keessa ba'uu dandeenyu wal bira dhaabbannee qofa. Wal bira ejjinee qofa. Ejaajjinee wal bira dhaabbannee wal gargaarree malee keessa ba'uu hin dandeenyu. Ammootummaa Abiy Ahmediitiin irraa ta'ini ufin sobini karaa kalee karaa kufaatii deemtee kufaatii deemsa irraa bu'aa buufadha jettee hin yaadine. Kitaaba keessatti jechuun dogongorii yookaan wallaalii waanuma gosa tokko dogongora irra deebitee hojjettee bu'aa addaa eeguudha jettee yeroo hedduu Albert Einstein si maqaa dhooftee waa barreessu si argaa jira. Ammallee warra soddaa araarfannaa jettaa carraaqaa jirtan. Jawaar Mohammad illee barruusaa keessatti warra soddaa araarfadhii Eertiraa qabadhii waan jedhu haasa'ee jira. In the long run Itoophiyaan akka nagaa buutuu fi warra soddaa qabachuun araarfachuun warra soddaa wajjin deemu waan tokko garuu Jawaar Mohammadiiti wanni an irratti walii hin galle Abiy Ahmediiti wanni irratti walii hin galle yoo dhugaan dubbatanii wal haasawan malee rakkoo Oromootii fi rakkoo warra soddaa jidduu rakkoo hin uumamu furamuu hin dandeenye rakkoo hamtuutu jira ammaan tanatti. Haala ammaan tanaati warra gunachuun fala waan tokko hin fiddu. Warra kakkadachuun fala waan tokko solution uumaatu hin fiddu. Anjawaarila wanirratti walii hin galle tokkini yes warra soddaa walii galuu fi Itoophiyaa keessatti dialoogin dhugaa mariin dhugaa hadhooftu walitti man akkasii hin deemne malee wal sobaan wal kijibu wa tokkollee hin fiddu. Amaaraa wajjin Oromoo rakkoo hin qabu Eertiraa wajjin rakkoo hin qabnu bu'aa waaraa Oromoo kabachiisuu fi Amaaraa fi Eertiraallee wajjin Oromoo nagaan jiraachuu qabdi. Garuu haala ammaan tan deemaa jiruuni wanni ammaan tanaa kunini yoo akka ammaan tanatti ture rakkoo guddaa qaba. An akka ammaan tanattu siyaasa ammaan tanaa ka Itoophiyaa keessattu warri Amaaraa takka Oromoo wajjin wal falmuuti Oromoo wajjin jiraadha jedha waliin jiraatu isaantu murteeffachuu qaba. Nu dhugatti dubbannee wanni nu barbaachisaa Oromoon gamtaa'uu tokkummaa dhaabbachuu sanittuu dursaa jechuudha. Amaaraa wajjin gamtaa'uu maalii wajjin gamtaa'uu Oromoon internally waan qabu. Falaasamni Abiy Ahmed yoo ollaan nagaa qabaata manni nagaa qabaata waan jedhudha. Abiy Ahmed gaafa noobilii argate badhaafama noobilii ta'ee haasaa gorsuun haasaa keessatti yoo ollaan nagaa qabaate manni nagaa horata ollaa araarsinaa jedha. No yoo manni nagaa qabaate ollaan nagaa qabaata dhugaan jalqaba mankan kee nagaa goota mankan kee bulchite agarsiiste ollaa wajjin nagaa uumta. Oromoon keessoon tokkummaan Oromoo dursaa jechuudha anakki hiyyattu. Tokkummaa Oromootu aansee ka jiru Amaaraa fi Eertiraa kadhachuu miti warri karaa mootummaa Abiy Ahmed irraa bayanii mootummaan kun kadhatellee karaa ofii dhaabbatanii falmiin haa falmaniiti. Dhugaa jirtu nu bani sabaa fi sablammii wajjin Oromoo araarsu warra ammoo miidhaa isaanii xiqqeessuuf mootummaan kun socho'uu qaba. Miidhaa warra kana akkamiin xiqqeessuu danda'a mootummaan kun? Olola warraa jechuun meeshaa olola ka warra itti fayyadaman cufa biyya keessatti cufudha. Yoo isaan seera baasee meeshaa kana karaa seeraatiin falmisiisee gaafachiisuu qaba. Miidiyaan sabaa fi sablammii ka Oromoo akka inni babal'atu godhuu qaba. Miidiyaan Itoophiyaa oduu kijiba dhara kana akka isaan saaxilan hojjechuun barbaachisaadha. Akka Birhaan Masqal Abebee Sanyii jedhetti abbootiin seeraa ka mootummaa warri seera hiikuu warri seera tumuu ka mootummaa oduu ololaa oduu maqaa balleessii oduu uummata Oromoo irrattu odeeffannoo
yaamicha duguugga sanyii Oromoo gubbaatti geggeessaa jiranii mootummaan kun jechuun ofii jecha loluu qaba ittisuu qaba. Yoo hin taane borii warri kun jechuun Abiy Ahmed akki Gaddaafii hagi goonuu asittuun carra Gaddaafiin argatu jedha abtamoo ayyaloon dubbatu. Carra Gaddaafi kenninaafi jedhee dhiyoo akkasitti haasawaa ture sagantaa gubbaattu gaafa Amaaraa kabatas kana sana. Mootummaan kun kanallee jechuun haaluu hin danda'u, kanallee jechuun kijibsiisuu hin danda'u, kanallee dippiloomaatonni isaa Googiliin biyya Itoophiyaa ni jira, yuutuubiin biyya Itoophiyaa ni jira, waajiriin qaba gaafa Afrikaa ni jira, gamtaa Afrikaa keessa mootummaan kun dhageettii guddaa qaba, dippiloomaasii sadarkaa addunyaattuu qaba waan kan to'achuu danda'a, hojjechuu danda'a. Uummata Oromoo ka biyyalallee gurmaa'ee uummata Oromoo godhuu danda'a. Garuu tokkollee waan godhu. Arma deemnee Oromoon cuftinuu gaafnu waliin gaabbinu gaafnu waliin ba'uu deemnutti jira. An kana nan mul'achaa jira. Kadiroonu sodaachisaa jira haasaba. Haga warri woboo deeggarraa jettanii waraan bilisummaa Oromoo sun gara irraa takkin dhufu nagaa buusin goonetti warri Abiy Ahmedii maraatuu isaa na qofattu Itoophiyaa beekaa karaa Itoophiyaa Oromoo geessaa jedhee maraatuu isaa maraatee Oromoo dhiibuu dhiisu kanatti. Shimallis Abdiisaa yoo bir dhufte dubbattee jirtu waati waliin haasofte waan Oromoo rakkoo ati garsiistu kaartaa intaan si garsiise akkan godhaa jirra mana akkas ijaaraa jirra galma akkas ijaaraa jirra sin jedha. Gaafii siyaasa dhiise Oromoo daabboo deebisna jedha. Garuu ummati Boorana miiliyoonii agasii horiin agasii dhumate kun jechuun ololaa jechaa ture. Nami tokkin jechuun ka hiriyyaa kiyyaa Shimallis bir deemee rakkoo kan gaafinnee gaafate ji'a jahan duratti akkasii rakkoon akkasii hin jirtu jedha. Gaafii Oromoo maaltu deebisan namni nama akka malee beekumsallee qabu Shimallis wajjin wal dubbachuu deemee jennaan Shimallis footoo fuudhee galma akkas ijaarraa mana akkas ijaarraa mana akkas ijaarraa kunoo shaggar magaala akkasii goona rakkoon Oromoo cuftinuun fudhattee jedhee kaartaa shaggarii karoora waraqaa gubbaattuu agarsiise. Uummata badhaadhinatti finne durummaa fidaa jirra addunyaa gubbaa Oromiyaa sadarkaa akkasii goona amma sadarkaa Itoophiyaatti sadarkaa gaafa Afrikaa sadarkaa Taayiwaanitti Oromiyaan dhaabbachaa jirti jedha. Sadarkaa Taayiwaanii jirra sadarkaa Singaappoorii jirra. Sadarkaa akkasii jirra. Sadarkaa Dubaayii jirra. Booranii ma beelaa Booranatti jiranaan Booranii hin beelofne Shimallis jira gaafsun olola maqaa namni ittiin dubbate sun dha'uu danda'a. Booranii beelaa hin jiru kijiba. Ji'a jahan duratti waan kana of course waggaa 3 waggaa 4 durallee namaan jedhee jira. Nami tokko waan kan haasa'ee illee tura miidhaa isaa gubbaalletti. Waggaa 3 waggaa 4 probably gaafuma jalqaba araara OLF isallee gubbaatti dubbatee jira Shimallis warra achi galee simate. Sagantaa sullee gubbaatti haasa'ee jira. Uf sossoba akkasii keessa jira. Soba akkasii keessa jira. Andi bonnaan jechuun barbaadu kana. Oromoo waliin rakkoo qabu furate gamtaa godhachuu qaba sabaaf sablammii jiru waliin. Ani waan daanga jettan kana radhiisa. Daanga maali lafa akkasii Somaalii radeeffannaa, lafa akkasii Benishaangul radeeffannaa, lafa akkasii Sidaama radeeffannaa, lafa akkasii an ammaan tanattu gaafin Finfinnee deeffannaa maali jedhu tokkoyyuu hiikana kennaa hin jirtu. Hin jirtu. Bala ofirra fidaa jirra malee gaafii kana bifa deebisuu dandeenyu miti. Yeroo yaraat akkas taate humni hin qabne kanatti waan tokko gootee deebistee kunoo konsiid gootee deebistee ramu cucatta. Waan alaabaa akka inni ramu cucatta argitanii jirta mootummaan Abiy Ahmedii Finfinnee irratti. Waan faaruu alaabaa fannisu akka inni ramu cucatta. Waan barnoota afaan Oromoo akka inni ramu cucatta argine jirra. Mootummaa waan xixiqqoo kan godhuu hin dandeenye qofa fi waan gurguddoo godhuu danda'a yookaan dhiisuu qaba. Maal jennaan tokkummaatu yoo tokkummaan goone waan kan jechuun wal bira dhaabbannaa akkas laallanne irra dubatti hin deebinu. Adaanach Abeebee deeggarra dura deemte duuba deebite tokko dura deemte lam duuba deebite tokko duuba deemte lam dura deebite saayikilii kellachuun akkas olii gad maraamartoo furaan furge waanuma gos kanatti jira. Giraangirteen keessa bahu dadhabne. Argitanii jirtanii wanni cuftinuu gos kanatti deemaa jira wanni cuftinuu haala gos kanatti ta'utu jira. Kun gaarii miti kun dansaa miti. Kun dansaa miti kun gaarii miti kun jechuun bu'aa hin qabdu. Yoo godhan waliin godhan maaliif wanni akkasii Oromoon akkas tattee jira mootummaan Oromoo harka hin qabu Oromoof duuba hin qabu. Yoo Oromoon itti dhuftu bakka waan namni garaa itti dhufu nama cufaayyuu gara maali bu'aa waan akkasii godha. Kun gaarii miti kun dansaa miti. Ani jechuun kiyyi wanni an barbaadu Somaalii wajjin nagaa buusuu qabna. Amma jechuun warra Somaalillee ka wal dhabanii ka jaarsollee ka maalillee Somaalii wajjin rakkoo qabdan fudhadha jennee gorsuu qabna.
warri Somaalii ka Ogaaden illee Oromoo walirra koo qaban akka isaan furatan gorsuu qabna. Maaliifi nagaan Somaaliitii fi nagaan Oromoo walirratti turarra. Somaaliilee nama tokko argaa hin jirtu. Somaaliyaa ka diigamiinsi Somaaliyaa Mogadishoo ka diigu Finfinnee yookaan Naayiroobiidha. Fa'aaraa Mo'alliin akkas jedhe. Suma irra walii galte. Mootummaan Oromoo kun eegii deeme Somaaliin kan caal diigamaa jirti. Amma nagaa horatanii jiran. Mogadishoon waggaa 5 kan nagaa horattee jirti. Garuu gaafa amma Habasha wajjin dhaabbanna jedhanii amma Somaalii amansiisuuf carraaqaa jiran. Somaalii gamaatiif Somaaliin Itoophiyaa tokkuma sila waliin dhaabbatanii. Bu'aa Itoophiyaa keessatti miti kan Somaalii ilaaluu qaban. Dippiloomaasii namni hojjetin jiru malee. Somaalii waggaa 5 duratti Oromoo wajjin dhaabbanna. Mogadishoon ka diigamte Finfinnee irraati. Haile Sillaasee diige, Mangistuu Hayilemaariyaamiitti diige, Mallas Zeenaawwiitti diige Oromoo wajjin dhaabbannaa isa jira. Amma Oromoo laalanii akka Oromoon jirtu kan arganii deemanii jiran. Warri sabni Oromoo jedhanii dudubbachaa turan kan Oromoof Somaalii fakkaatan. Garriin faatii akki isheen yookaan gurraan faatii harri jechuun Oromoon maali jechaa jiran. Oromoon isin walii bulchuu hin dandeenye akki keessan kana booranii isin bira beelan dhumachaa jira. Maal nu gootani? Isin waliin galtanii wobbo maal jettanii wal balleessanii Somaaliin nu wayya bira deemaa jiran. Argitanii Oromoo har'i jechuun magaalaa Gaambeellaa keessatti Oromoon wobbo jedhamee akka godhamu argaa jirtan. Gumuzii fi Gumuz kakalee Oromoon dhaabbateef sagalee ta'eef amma Habashaan Gumuz bineensa namaa miti baduu qaba. Warra bar dhakaa jiran sun Oromoo gubbaattuu kaasaa jiran. Sidaama kalee waliin taanee bilisa baasni Oromoo irraa kaasaa jiran. Maan nu mataa keen wal qabnee wal nyaanne jechuun sabaaf sablammii waliin gamtaa uumuu dadhabnee walii galuu dadhabne jira. Nu walittuu jirraare. Nu walittuu jirraa. Kaan bilisummaa garuu singeessin si baasuu fi uummata gidirsaa jira. Kaan badhaadhinni garuu singeessinee fida jedhee uummata daaraa godhaa jira. Qamadiin ni facafatirra erga badhaadhinni fida jedhee beelessa biyya lattu doolaariif gurgurata. Ikoonoomii agi kuffisen dubattu hanqinnaa fi jechuun waan adda addaa sharafa biyyalaa eegii argeen dubattu amma ummata beelawaa bor waan nyaatu sila bulfate midhaan gootaraa keessatti boollatti inni kuufatu arge qamadii biyyalaatti ture kontorbaandii irra fuudhee gurgura. Mootummaa gos kana keessa jira. Kan Arsiin hin dubbattu. Baalee fi Arsii waan ni godhe. Baalee fi Arsii waan ni mootummaan godhe kana. Mee ilaala Arsiin kumaatamatti biyya alaa jira. Martiitu nama gama OLF jedhee mootummaan kun 7 lamaan kan keessatti ijjeessaa jira. Martii Arsii bahaa. Arsii bahaa jechuun ana qarqara cilaaloo kanattu waan hagame gam mootummaan godhee man nama gam ijjeesse nama gam abaa jedhee hidhe. Arsii kamitti dubbata. Maaliif akka Abdul Jalil Abdallaa jedhe Arsii jechuun yeroo ammaan tana warri biyya alaa jiruu fi warri biyya keessa cufaayyuu Abiy Ahmed sibiila afaan kaa'ee danqaree jira. Dubbachuu hin danda'ani. Tokko jechuun woboon akkasii godha maal olola kijib itti manii jirani. Kalammaffaa ammoo lafa maali wanta tokko fudhattee uummati isa gaaf ijjeefamullee gaaf du'ellee yoo namni Arsii tokko mootummaan ijjeessa jechuun Arsiitti du'ee miti. Shaneetti du'e shanee ijjeessanii maaliif isaan warra akkasii wajjin dhaabbatanii jalqaba badhaadhinni balaaleffatanii jedhaniiti. Double standard warri gariiti wanni jedhanii bo'uutu jira. Namuu Arsii keessa filatanii bo'uutu jira. Ustaaz Kamal Hebano wobootu ijjeese warra gandi sanitti ijjeese jedhanii laf sochoosanii gaafa mootummaan ijjeesu beekame biltsiginnumaan ijjeestanii callisan. Wallagga keessallee rakkoon akkasittu jira. Namni Wallaggaa jechuun Wallagga keessattuu namni du'e gariin isaa hin callisa. Namni ijjeesaa jiru Abiyyi warraatidha. Namni ijjeesaa jiru miseensa walda warraatidha yookaan maalii keenya akkasii Oromootti walii abboomuu dideedhanii ajjeechaa naaf godhatanii jiranii qaama godhatanii jiranii baratanii jiran. Durattuu dubbanna jirra ka Abbaa Giddii Muhammad Abbaa Giddii jechuun hidhamee jira. Imaaraati irraa galee jaartii fuudhee hidhamee ji'a 2 ol man hidhaa jira. Ka hidhee nama Jimmaati, ka hiisise nama Jimmaati, ka aangoo gubbaa jiru nama Jimmaati, ka hidhamellee nama Jimmaati. Nami Jimmaa hidhee ijjeese itti waan fedhe godhe rakkoo hin qabnudha. Akkanattu jirra jechuudha. Yeroon kun rakkoo gos kanaati. Amma Oromiyaan ciniinsuu keessa jirti. Ciniinsuu amma keessa jirti akka kanattu jira jechuudha. Ciniinsuun kun yeroo akkamiiti? Barreeffama Antonio Gramsci tokko fudhachuu barbaada. Antonio Gramsci yeroon jijjiiramee yeroon akkana dhufu kun jechuun carraa qabdi. Amma Oromiyaan ciniinsuu keessa jirti. Ciniinsuu jirti. Oromiyaan gaaf jalqaba daa'imii dhalatti seene.
Gaafa 2018 daa'imni waan dhalaseen daa'imni hin dhalanne. Maybe gaaf sun ulfattuu qabate ulfi sun hagamma hin dhalanne. Harmeen Oromiyaa ayyoon Oromiyaa haga suni jechuun ulfa yeroo isa eegatee dhalatee miti ulf dhalachuu didee rakkachaa jirti. Cirreeyyii barbaannaa deessiftuu barbaannaa nama jechuun deessisuu danda'u haadha tana. Akka haati tun offoltee daa'imni lubbuun jiraatu haatillee hin jiraattu godhuu qaba. Waggaa 5 is too much. Antonio Gramsci yeroon akkasii kunini yeroon gos kana kunini yeroo balaatidha. Yeroon gos kana kun yeroo balaatidha. Yeroo kana yeroo gos kana yeroo mootummaan kufaa rakkoon gosaa ka hawaasummaa qunnamtu gos kana yeroo kana jechuun integirame gos xaaliyaanii ka Antonio Gramsci barreesse jechuun ka faashizimii dhaltee xaaliyaanii babbadooftee barbadooftee achiin duubattuu rakkoo ishiin keessa dabartee argine turre. Xaaliyaan garuu uummata tokko afaan tokko waan taateef xaaliyaan dandamatanii jiran Awurooppaan deebistee waan ijaaramteef. Ammallee yeroon dhaqqabanii waan Musoloonii aangoo irraa ari'anii jechuun warri biraa dhufee aangoo fudhateef. Itoophiyaa keessatti Oromoon gosanii miti. Oromoo sabaa fi sablammiin 83 marsee jiraa jedhan. Warra Bashaattu jedhee haasawaa jira. Marsinee jirra garuu hin bahu. Sabaaf sablammiin nu marsa hin marsineen garuu dhaarta'uu ni malti. Oromoon hojjechaa hin jiru miidiyaa waan biraa haasawaa jira. Miidiyaa kenna miidhagaa hin jiru. Nullee miidiyaa kenna dhageenyu. Yeroon kun yeroo ciniinsuun yeroo dheeraa fudhattee haati Oromoo waliin rakkachaa jirtu kun yoo Oromoon sirni qabaatee seera qabaatee bu'aa isaatiif miidhaa isaa beeke Oromoon wal gargaaranii rakkoo ammaan tana keessa fulla'uu danda'an keessa bahuu danda'an. Daa'imni dhalatillee jechuun ni dhalata ni guddata haatillee jiraatti. Yookaan yeroon kun jechuun yeroo ulfi kun ciniinsuun kunini hoffoluu dhabdee haadhaaf daa'imillee waliin du'uu danda'u ta'uu danda'a. Barruu intirogneemii kan barruu jechuun Antonio Gramsci kan gaafa inni maayidha. Antonio Gramsci jechuun nama akka malee cimaa nama akka malee xaaliyaaniin qabdu jedhamu keessa nam tokko waraana addunyaa lammaffaa yeroo sanittu waraana durattu jechuun waan akka malee Musoloonii falmuu fi manidhaa keessattuu hidhamee achi keessattuu kitaaba hedduu barreessa sun keessa yeroon siyaasan xaaliyaanii yeroon sanini xaaliyaan aangootu Musolooniin dhufee akkuma amma uummati Oromoo jijjiirraa akkam fide uummata kanaan akka namni akka Jawaarii tokko dhufee uummata kakaasee uummata jechuun aangootu mootummaa fidee Musoloonii namicha jedhamu faashistiin tokko aangootu bahee xaaliyaanii karaa waraana addunyaa geesse xaaliyaan daake. Xaaliyaan daakee xaaliyaan balaa gas geetutti buuse. Yeroo nu amma keessa jiru suni wal fakkaatu. Yeroo jechuun waliigallee haadhallee daa'imallee dandamannu haatilleen offoltee daa'imillee nagaa ta'ee dhalatee guddatu yookaan ammoo yeroo daa'imilleen haatillee jechuun waliin du'uu danda'a. Yeroo akkasii keessa jira. Duutii Oromoo kun ammoo jechuun duutii Oromiyaa kun harmeen Oromiyaa ka ciniinsuu keessa jirtu Oromiyaa qofaa miti. Oromiyaa qofaa miti Itoophiyaafillee dabala. Oromoon akkas taate Itoophiyaan jiraattu hin jiru gaafa Afrikaan addunyaallee hin jirtu. Ani jechuun Tigree xiqqoodha. Tigreen qubsumi isiiti fonni isii xiqqoodha fagoo jiranii aangoo irraa buusanii jira. Amaarii Oromoo aangoo irraa buusnee fixnee akka Tigree goone jiraannaa lamuu Itoophiyaan sun hin jiraatu. Oromooleen jalatti hin bulu wal balleessu deemna. Garuu haqi sun dhufu maaliif eegannaa? Ma hambisuu hin dandeenye tokko taanee Oromoon ijaaramne dhaabbanne. An kana wanni an dubbadhu. An kana wanni an haasahu. Kan caalin haasahu. Galgala gad deebinellee waan dubbannullee hin qabna. Yeroon kun yeroo akka malee hamtuuti. Yeroon kun yeroo Oromoon tokkummaa barbaaddu. Yeroo gos kana wal bira dhaabbachuun rakkoon kun hagam tokko jajjabduu akka inni ta'u hubachuun barbaachisaadha. Hagam tokko hubachuun barbaachisaa rakkoo akkasii akkamtuu taate. Akkasii barruu Antonio Gramsci sanii barreeffama tokko Profeesar Isqeel Gabbisaa ka barreesse tokkotu jira deema laala gabaabsee barreesse garuu kitaaba yoo barbaaddanii Prison Papers mahidhaa keessattuu waraqaa inni barreesse peejii kuma hedduuti keessa wanni hedduun hin jira.
nama jechuun Xaaliyaaniiti inni maarkisistii ture. Jechuun Gramsciin nama akka malee ijoollummaan du'e umrii 40 keessatti 46 waan barnoota qaba hedduu waan dhama qaba hedduu dubbatame namni tokko bilbila jira jalaa kaasute. Aloo? Nagaa fayyaa. Oh cite jira. Deebisa bilbila bilbiltan. I think nu aga utee jechuun nami bilbilutti wallaalessiyaa miskoolii tokkollee hin garraa gammaan tana. Nami bilbila hin jiru lakkoofsi 6128872 yeroo an live jiru bilbiltayyaati kennachuu dandeessanii amma garuu deemaa jira. Nu haga utii waan daawwattan hordofneef hedduu sin galateeffadha sagantaan kenna kaarra hagasuma bakka jirtan cufattu akka nagaan bu'u akka raarii dhalatu godha. Wani nu dura deemaa jira wani nutti jira akka malee hama. Ijoollee Wallaggaa jechuun Wallaggaa keessatti haalli ammaan tan jira maali jedha gaafadha bilisoomtanii jirtanii. Ijoolleen Jimmaa badhaadhina argattanii jirtanii wal gaafadha. Booranii badhaadhina argatee jira. Wal gaafadha. Badhaadhinni booranii barbaadu waan goos kanaati wal gaafadha. Wal hin sobnu. Haloo? Yaa Kadiroo. Si dhagaa. Waan gaarii jirta jajjabaadhu dubbiin akkuma jechuu jirtu kana Oromiyaa cinimmuu keessa jirti uummanni keenya gammadee ijaaramee sosoofuu barbaachisa. Mootummaa kan ta'anii eeggachuun hin gayyu. Mootummaan kun waan eegaan ture waan Oromoof godhu tokkollee ani kan hin lakkaa'ee arginu jiru. Saniif Oromoon harka maratti taa'ee jara kana eeggachuurraa qabsaa'ee waan dhabeessan harka deeffachuu qaba. Adawwiin guyyaarra guyyaan ijaaramtee Oromoo irra bobba'aa jirti. Waan Oromoon harka maratee akkanuma taa'u kan hin beeku. Abjuu sobaa badhaadhinni nama sossobuu jiru Oromoo akkanumatti shururu akkanuma sossobee manaama biddeena manaama tokko Oromoo namaan ta'u waan akkasii keessa jiru manaama keessa jirra isu mara rafuu jirra kuruma rafuu jiru malee wanni takkaTiin eegaan gootu dhufte waan Oromoon dhabde malee wanni tokko Oromoon harkatanii na lakkaa'u guyyaa kan kana jechuun hin jiru tokkollee. So namni yoo ijaaramee waan ofii mirga ifii gaafatee waa harkata. Nuti ijaaramnee hin jirru waan nurra badeellee gaafachaa hin jiru. Ifiif wal barbaadaa hin jiru walitti dubbachaa hin jiru. Akki kun akkaa miti dhiiroo haa lafa kaanu haa tokkoomnu haa waliyyaan waan badee haa barbaadu. Biyyaan nu harka badaa jira. Biyya dhabnee hunda dhabnee ijoolleen keenya mana hidhaa keessa tortoraa jiru. Ijoolleen qeeroo sagalee hidhamte 100,000 haga amma namni tokko maqaa kaasin jiru. Akkanumatti uummanni uffaneetuma akkanuma jiraachuun kun hanga yoomi. Osoo sila mootummaa qabaanne jennellee wayyaa mootummaa maal qabna? Mootummaan uummata beelaan fixuu jiru, kaan qawweedhaan fixuu jiru, kaan mana hidhaa keessa fixuu jiru mootummaa maal qabna? Akkamitti namni jeetuma akkanumatti usee hanga yooma akkanuma jiraata. Kaziroo fayyaada itti waan gaarii jirtaati ammoo uummanni kan jiran keessa soofuu qabaa. Ani kanumaan jaa dubbiin nama hedduu nama aartisiiti fayyaada itti godhatamu jaa Kaziroo. Sirra bilbilta. Atlanta Georgia irraa hin bilbila. Ulfaadha yoo. Thank you. Watakka jechuun araaraan durattu namni kun yaada gaarii dubbate mootummaa irraa uumaa hin eegnu ka jedhu. Mootummaan dandeettii hin qabu. Biyya bulchuuf mootummaa qophaa'e miti carraa argatee jira carraa kan itti fayyadamuu hin beekne hin dandeenye. Akka Oromootti akka uummatatti Oromoo waa hin buusne garuu namoota dhuunfatiif kan inni waa buusu jiraachuu ni mala kan haala hin jirru. Namoota jechuun durii qabeenya hin qabne kan qabeenya horatan. Kaman hin qabne maan godhatan jiraachuun mala mootummaan kam waan gosuun hin godha. Akka Oromootu collectively akka uummatattu akka walootu gaafii Oromoon gaafatu sun hagam tokko deebisee hagam tokko hin deebisne eegedhanii gaafannu gaafilee mootummaan kun deebisee yoo jiraatanii qubaan lakkaaman. Kan hin deebine ammoo kumaatan miliyoonota san jechuu kiyya. Garuu mootummaan kun hin deebisne jennee yoo dubbannu warri bira ka deebisuu danda'an jiran eegi jettanii gaafattan ammaan tana warri deebisuu danda'an jiru. Jawaarillee nam xinxala malee waan tokko barruu akka amma barreessu malee yoo akka amma idee gubbaa bahee dubbate malee watakkin ijaarree ka ijaarellee ofirra diigee jira. Anam jawaarirra watakkin eegu.
akkinni wata akkinni miidhamullee hin barbaadu suni alattu jawaaritu nabili somsa maali warri jettanii yaaddan jawaarileen akki gareettu yoo jaarmaayinsi qabaate malee yoo jaarmaayinsi hin qabaanne faayidaa wata akka hin qabu jawaar yoo hin jaarre jawaari oromoon dubrummaa kenninaa fi dubartiin jettu kaan lubbuu kenninaa fi goota jettu warra dubrummaa sii kenna lubbuu sii kenna jetsullee ijaarrattu malee gaafatti hidhamtu si birin jedhan ka sirba baasee jawaarii faarsulleen gaafatti hidhamte sirbuma sun sirra jijjiiree wanni jedhan ya jawaarii kenna ya jawwishaa kenna yeroon tamii soomamaa teenya intalum jettu ya abbichuu kenna ya taayyishaa kenna ittee sirbisan jijjiirta sirbiti yeroon tamii sooma raayyaan misooma ka'ee diina dhabamse sirbi sun jawaarii sirbame ummata argee fi jawaarii fi sirbite maashuu abdurrahman sirbi sun jalqaba gaaf jawaarii harargee deemu sirbamaa tureef gaafa jawaarii hidhamee bilchigina nafaa wabuuste akkas jechuu waati namni ni jaarranne faayidaa waan akka hin qabdu abbaa faarii keetilleen si gana yoo faayidaa hin qaban nam jaba jaalata warri keetilleen mararaaf maalillee yoo jaarmeensi qabaata yoo waaf qabaata wasiibuu sammala yookaan waan akka faayidaa hin qaban an bilchigina jibballee garuu yoo akkas taa'ee ilaalullee bilchigina malillee wanni tokko illee mul'atullee ammoo confusion hin qabu ta'uu ni mala jechuun anullee burjaajii keessa jira waljajjii keessa jira haali siyaasa oromoo akka malee fuggu rakkoo kanaaf namni barate ka oromoo ammoo hiyyummaan baddu gurba tokkotu jira abbaa maanii ofiin jedhamu Usmaan Baayyuu yeroo hunda Facebook baddu lummtii baddu jedhan ammoo hiyyumtii baddu siyaasaan Itoophiyaa siyaasaan oromoo nam cufa garaan bitanii argee jira sheekini du'aa qophaa'elleen qeesin du'aa qophaa'ee manii keenya jechuun asii miti jannata siin jedhulleen jaarrummaa keessattuu jannata wanni jedhe sun dhiise isa bitamee isa mootummaa wata'utti argina foggu qabsaa waan kalee jechuun oromiyaa fi qabsaa'ee qabsoof jecha qabsoo mana baheef jecha maatiin horanne horiin horanne du'elleen alaabaa Itoophiyaatiin isa awwaalama argina foggu wanni kun waan gara jijjiiramuun barbaachisaadha jijjiiramuun barbaachisaadha Itoophiyaa waliin jiraachuu dandeenya hin dandeenya Oromoon sabaaf sablammii waliin ijaarmeensi qabaatee buluu danda'a sirri garuu ka cufa dursuu mataa keenya keessa jechuun tokkummaa qabaachuu qabna jechuudha namni sun telefoon kan bilbile yaada isinaa kennitan garii dubbisa jechuun nagaa isin tadhaa madhuuti kan fidde oppiidoon argamtuu nafxanyaati argamtuu nafxanyaa jennee jirra ammallee akkasumattuu jirti ammallee oromoof argamtuu ta'uu hin dandeenye somaaliirraa daawwachaa jirta amaarii humna kamii mootummaa qabatu daraara baddeessa yookaan badhaasa mootummaan fonqolcha irratti godhaa jiranii amaarii humni kamiin qabatu mootummaan fonqolcha irra godhaa jiranii sodaa mootummaan keessee fonqolchi mootummaa halkanii guyyaa warri haasoo dhageeffadhu amaarii humni kamiin mootummaa qabatu kun ka olola mootummaan sitti haasa'e mootummaa amaarii humna kamiin hun qabatanii waggaa kumaatti fangoora dhiibne jedhutti fonqolchi irratti godhanii halkanii guyyaa irriib dhawwee baaragaa oola awwaanum mootummaan jedhu irra haasa'e waan qabatamaa biyya keessa deemaa jiru Isaayyaasi amaaraa narrattu kaane dhuga mootummaan kun Isaayyaas wajjin rakkoo qaba amaara wajjin rakkoo qaba gara biraa immoo dippiloomaasii dinagdee rakkoo qaba gogiinsi rakkootu jira qaala'insi jireenyaa itti jira rakkoo hedduutu jira kan hunda tokkummaan keessa bahuu qaba malee qofa isa waliin keessa bahu hin jiru kadiru dhuga keetii abiyyi diina oromootii yeroo duraatii fi kan faannoo hidhachiisa isa yes abiyyi diina oromootillee faannoo hidhachiisulleen sirrii ammaan tan faannoolee waliin jiru faannoolee walii ka'ee jira abiyyi diinallee fira oromootillee akka lachuu diinallee mitiillee firallee miti jechuun akka lachuu ta'uu danda'a inni ayyaallalattudha maqaa isaa I am Oromo not Ethiopian ka jedhu Facebookii gubbaatti waan ati barreessite delete godhee jira afaan baalagee Itoophiyaa akka itti arrabsituu hin barbaadu asitti dhufte arraba gosa kamii afaan baalagee hin deeggaru maal dhiiroo abaarsi qabna awwal jamal abaarsu wata akka hin qabdu abaarsu waan jedhan kan dhiisa wanni abaarsa akkasii qabna abaarsa akkasii qabna abaarsa miti
tokkummaa hanqinni kun hanqinni namaatidha. Bulchiinsi namarraa haasawaa jirra. Bulchiinsi mootummaa waaqa haasawaa hin jiru. Waaqni abaar hin jiru. Oromoo waan cufa waaqi kenneefi jira. Lafa badhaatu qabeenya gaarii waa hunda kenneefi jira. Tokko hin abaaramne. Nutti walii galuu dadhabe. Rabbii miti abaarsi maali? Abaarsi waan afaan amantii kan hin fidne siyaasaa keessattuu. An kanaaf ani afaan amantii abaarsi qabna maali waan jiru siyaasan jechuun hojii namaati. Malee hojii waaqati miti. Waaqi wal bulchadee lafa qabaattu qabeenyi gaarii biyyi gaarii Oromoo misanuu kennee nutti wallaalee abaarsuu maatiyyuu hin qabnu. Nama kana haloo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akamu begitu. Naga. Naga ampaya. Ha? Haasoo kan kira baneetiin dhageeffachuu jira. Ayya. Nin caqasasii garuu baamma harka walakkaa dabarsee fi sammuu barreeffachuu jira. Dubbiin amma haasofsiisuun dubbii hojjechuudha deemu. Waan akkanat laaftu fooyyeen laalluun. Hadi ilmi namaa kun yoo walii tumse immoo mo'aan dabalee ilaan isa. Dhugaa. Otuu walii tumsine wani nuti barbaadnus waan hagam xiqqaa ulfaatu kan adaroo ga'e ilaali. Egaa rakkoon gartee namoonni keenya gartee waan kanarraa mari'achuu danda'u barbaade maali ta'a? Dadi itti barbaaduu waan jirtu amma riba keessaan ta'e wala sun bakka gubbaa kaayee caqasaa ta'u jira. Ayyee biyya kam jirta? Yaadi Saudi. Ayyee Saudi Arabiyaa jirta. Ayyee. Waan nuti nutiin kun wallaaluun kun beeyni ilmi namaa yoo walii tumsanii mo'aa. Dhugaa. Nutiin wallaaluun biyya lambaa keessatti fagaanee jiru ammata nuti namatti 25 biyya kana keessa amma 25 rakkoo ta'e nyaataa agartee akkam boona akkamii tokkoo kana keessa baana inni wal mari'anna. Hogganoonni keenya warri waa barate warri waa beeku. Akkamitti wanni kun isaan rakkisuu isaan dhimma isaanii ta'uu dadhabdee nadi jedhumatti. Kanaaf furmaanni waan kanaa mari'achuudha. Sirrii waliin haasa'uudha. Abiyyi dhugaadhaa. Abiyyi haala amma jiru kana keessatti utuu gartee akkana buddamuu baate dhuga. Amma eegifuun buddamee jira. Nama biraa filmaata biraa sagattee biraa sadii guyyaan maroodha. Gaara keessa waraana bilisummaa Oromoo kana qaban. Waraana bilisummaa Oromoodhaatti gartee haala kana amma jiru kanatti daddachitti Oromoo dhaqqabuu hin danda'u. Yoo manni Oromoo isaan balmareetee namni walitti qabu mataa namni jedhamu mataa jiru irratti ija wal dhaalanii jecha Oromoon. Akkamitti if wal dhaallee mataa walitti qabannee waliin marannee rakkoo kana keessa hawaasa hayyoonni keenya akka gartee jaadan. Adeemuu fi gabaa deebi'aa hiyyaa. Yeroon gartee abba keessa yeroo hamtuudha. Dhugumatti Oromoodhaaf rakkoo yeroo mana irraan furan jirtu. Kanaaf mala haadha wannuu jaalala Oromootii hundaan Oromootii jedhu addunyaa jirtu hundaan qabaatu. Tajaajilli biyya alaa fi addunyaa alaa fi gartee keessa ibsuu hin ba'a. Malli haa barbaadu. Namni abbaan mana qabu mana barbaadatee walitti dhufu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma nama itti rumatti. Anaannatti alaaluu qofaa miti. Furmaata barbaadu. Furmaanni waajjira abiyyi jallaadha illee isa kana diriirfannee hojii bulan deemu diriirfachuu dadhabnoo hammi hafi mataa walitti qabatee rakkoo sana furmaata fakkii karaa furmaata bulu diriirfachuu. Anaannatti maatii wal komachuudhaaf kun faayidaa akka mun qabdu. Dhiifamaa wajjin si dheereessee galatoomii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam ulfaadha. Rakkoon kun dubbatti mataan nyaattee waraanaa jirtu kanneen. Nagaatti. Hayya nagaatti ulfaadha. Warri keenya jechuun waliin walaasaaf nu kakkalma fakkaataa warri yaada nu kennan hedduu galateeffachuu fedha. Woboon waraana mootummaa irra dhaabee faanoo irratti xiyyeeffachuu qabaa jira namni tokko yaada kenneen. Woboon faanollee haga Oromiyaa yoonni dhufe self defensive malee naannoo Amaaraa deemee waan tokko godhuu hin qabu ana kiyyattu. Woboon jechuun
ummata Wallaggaa sun ittisuu, ummata Shawaa kaabaa dhihaa ittisuu, Shawaa bahaa ittisuu, daangaa Oromiyaa ittisuu malee yoo woboon gara Amaaraa deemee an ummataaf ummata jidduutti jechuun wanni ta'u waraanii woboo fi faannoo jidduu ta'ulleen Oromoo gargaaraa jedhee hiyyaatu. Waraanii duban nam deebisa, waraanii falwaan tokko hin fidu. Nu nama